السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كوجمتوتا في جالتمتوتا جولي أرومو عاشما أكم جرتو نجاف أياكي سنين جدا. الحمد لله أنيس نجاكية. Gaafiin keessan baay'ee na bira heddummaataadha. Ijoollee Oromoo dhiifama guddaa isin gaafachaa an akkan duraan viidiyoo kiyya kan duraan dabre irratti kan akkan isiniif ibsuus yaaletti jechuudha. Bakka neetworkiin baay'ee naaf mijatu waan hin jirreef jechuudha. Dhiifama guddaa isin gaafadha. Gaafii keessan suutaan jechuudha. Hanga dandeenyeen wal gargaarra jechuudha. Waan danda'ameen wal gargaarra jechuudha. Har'as mee gaafii namoota salphaa yookaan namoota lakkoofsa isaanii amma ta'e irraa ka'e jechuudha. Viidiyoo kana isiniif qopheesse jechuudha. Gaafiin kun garuu nama hedduu ni fayyadaan abdii kiyya jechuudha. Jechuun qophiin kiyya irraa kun nama hedduu ni fayyada jedheetii yaada. Qophiin kiyya dhimma lama qaba. Dhimmi lamaan kunis appilikeeshina WhatsAppiin namaaf erguuf karaa salphaatiin appilikeeshina ofir qabnu hiriyaa keenya kan jaallannu dhiiras ta'ee shamarreedhaan nama appilikeeshina baay'ee nu bohaarse yookaan itti gammanne tokko akka hiriyaan keenya tokkos itti gammadu appilikeeshina moobaayila keenya keessa jiru yookaan aappii gadi buufannee moobaayila keenya keessaa qabnu akkamitti liinkii isaa namaaf ergine namichi sun salphaatti liinkii isaa irra tuquudhaan Play Store irraa buufachuu akkamitti akka danda'uuf akkasumas nama jiib WhatsAppii fayyadamuuf gargaarsa waan ta'u tokko qabadheetiin dhufee kana lamaanuu wal duraa duubaan hordofna jechuudha. Akkuma yeroo hunda hubatame jechuudha. Beeksisa xiqqoo nan taasifadha maamiltoowwan koo haarawaadhaaf jechuudha. Beeksisa nan taasifadha hangasuu turtii gaarii na waliin taasisaa isiniin jedha. Jalqaba YouTube kiyyarraa haygalu jechuudha. Jechuun beeksisa kana an viidiyoo irra isiniif hin ka'a. Viidiyoo kiyya hunda irrattis argaa jirtan. Namni haarooyni viidiyoo tokko yeroo daawwattan YouTube irratti like gochuu fi akkasumas subscribe YouTube kiyya gochuu narraa hin iffatina yookaan kan gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Amma YouTube irraa haygalu jechuudha. YouTube kiyya Jaafar Kamal yookaan Jaafar Tuubee jettanii search gootanii argachuu kan dandeessan jechuudha. Akka as gubbaa jirutti jechuudha. Jaafar Kamal jedhamee barraa'ee as gubbaa jira isinitti mul'ata. Garuu an ammas irra deebi'ee search godhee isin agarsiisu Jaafar Kamal jedheeti search godhee jechuudha. Haala kanaan search gootanii ni argattan jedheetiin yaada jechuudha. Obsaan hanganni isinii barbaadu. Sana booda YouTube kiyya isa kana jechuudha. Namni kamuu yeroo viidiyoo daawwattan viidiyoo tokko yeroo YouTube kiyya jalatti daawwattan like kana deeggartanuuf akkasumas subscribe akka waan hunda kallattiin hordoftan subscribe isa jedhu kanarra tuqxan jechuudha. Barreeffama diimaa subscribe jedhu kana sana booda mallattoo notificationii asitti isinitti mul'atu kanarra ni tuqxan jechuudha. Kallattiin akka bifa notificationiitiin wannan YouTube kiyya kana keessatti gadhiise akkasin qaqqabuuf jechuudha. Inni biraan Facebook kiyya jechuudha. Akka follow naaf gootan Facebook kiyya Jaafar Kamal kan jedhu jechuudha. Follow gootanii akka friendii kiyya tokkotti namni friendii kiyya hin taane akka itti na hordoftan isin agarsiisuuf an viidiyoo gabaabsuuf searching godhu jechuudha. Facebook kiyya Jaafar Kamal kan jedhu suma kanaadha jechuudha. Isa kana jechuudha. Kana isinitti mul'atu nama baay'eedhaaf add friend kan jedhu mul'atu jechuudha. Follow kan jedhu isinitti mul'ata dhiifama afaan Facebook kiyya arabiffara waan jiruuf jechuudha. Follow kan jedhu bifa mallattoo dabli kanarra tuqxanii akka friendii kiyya tokkotti na hordofuu ni dandeessu. Sana booda as gadi dabruudhaan save first gootan as cinaa keessanitti kan mul'attu save first gootanii haala kanaan na hordofuu ni dandeessan jechuudha. Har'a mee gara dhimma kiyya har'aatti yaadabru. Dhimmi kiyya har'a appilikeeshinii tokko hiriyaa keenya dabarsuuf maal fayyadamuu qabna? Appilikeeshina ofii keenyaatti gammannee tokko akka hiriyaan keenyatti gammaduuf yookaan immoo appilikeeshina tokko hiriyaan kan keessan ni rakkata. Appilikeeshina akkas dalaguun dhabe jedhee yeroo dhiphatu yoo dhageessan appilikeeshina yoo harkaa qabaattan jechuudha. Aappii sana yoo harkaa qabaattan akkamitti hiriyaa keessan kana akka ergitan isin agarsiisuuf garuu wanta waadaa isinii galu aappii hunda miti jechuudha. Waan Play Store irraa bu'u qofaadha. Wanni kun jechuudha kan inni ergu aappii hunda miti. Jalqaba appilikeeshina maqaan isaadha My App Sharer jedhu kana buufattan jechuudha Play Store irraa. My App Sharer amma Play Store irra seenee search godhee isin agarsiisu jechuudha. Play Store irraa amma Play Store irra ni seentan jechuudha. Sana booda as gubbaa bakka search kana irratti jechuudha asitti My App Sharer jettanii search ni gootan. Amma mee search godhee isin agarsiisu. My App Sharer jettanii barreessitan jechuudha. Asitti isinitti kan mul'atu kana sakana jechuudha. My App Sharer isa jedhu kana irra ni tuqxanii
sana booda application'ichi isiniif ba'a jechuudha. Isa kanaadha kan bifti isaa isa kanaati ambuuseetiin jira open baninaan jedhaa jira. Okay gara keessaatiin deemee haa banuu jechuudha isin agarsiisuuf appicharra ni seentan jechuudha. Egaa appicharra seentaniin booda as gubbaa kan isinitti mul'atu jechuudha. Wanni isinii galuu qabu as gubbaatti kan isinitti mul'atu kana link garee jedhu sanatti save gochuu qabdan. Yoo akkas save gootan jechuudha akkasitti save gootanii yoo gara kanatti jechuudha wanna as gubbaatti jiru kanarra yoo tuqxan jechuudha isii gidduu kanarra yoo tuqxanii gara kana as dabre jechuudha akkan isin agarsiisuuf jechuu fakkeenyaaf gara kanatti as dabretee yoo jiraatte taate jechuudha hin ta'u. Link garee jedhu gochuu qabdan jechuudha. Akkas yoo ta'e hin ta'u gara appii kee yoo ta'e hin ta'u jechuudha. Appii kee dhiistanii gara link jedhu sanatti achi dabarsitan jechuudha. Amma link garee jedhu jira wanti kuni. Akkas eega gootaniin booda appii namaaf erguu barbaadan sana ni filattanii amma fakkeenyaaf appii tokko WhatsApp kiyyatti ergee isin agarsiisu. WhatsAppidhaanis imoodhaanis namaaf erguu ni dandeessan jechuudha. Dura waan dagatinaa jechuudha. Isi asitti isinitti mul'atu kana jechuudha. Gara appii kee jedhu kanatti isin fiddanu gara linkii jedhu sanatti achi dabarsitan jechuudha. Seevii gubbaatti isinitti mul'atu kana. Sana booda appii namaaf erguu barbaadan himee fakkeenyaaf appii teleport kana himee YouTube kiyyatti WhatsApp kiyyatti ergee isin agarsiisu jechuudha. WhatsApp kiyyarra isarra ni tuqxan appii namaaf erguu barbaadan tokkorra ni tuqxan jechuudha. Sana booda jiib WhatsApp isa ittiin namaaf erguu barbaadan ni filattanii achi booda ofsaan eeggadhaadha jechuudha. WhatsApp kiyya kanatti ergee isin agarsiisu jechuudha. Save godheera. Okay. WhatsApp kiyya isa kanarra seenee haa ilaalu jechuudha. Bifa salphaa ta'een dhiifama guddaa jalleeru. Bifa salphaa ta'een amma WhatsApp kiyyatti ergeete jechuudha. Linkiin isaa haala kanaan ni dhufa. Linkichumarra ni tuqxan jechuudha. Kallattiin gara Play Store itti isin dabarsa. Appii sana buufattanii itti fayyadamuu ni dandeessan. Hiriyaan kan keessan tokko yeroo akkasii isiniif erge. Isinis immoo hiriyoota keessanii akkasitti erguu dandeessan. Appicharra yeroo seentan jechuudha. Si'a lammaffaa kan isin agarsiisu. Appicharra yeroo seentan ishee as gubbaa jirtu kana gara linkii jedhutti dhiistan malee gara appii kee jedhu kanatti hin dhiistan. Eeganni akkas ta'e jechuudha. As gubbaatti kan isinitti mul'atu kana akkasitti dhiistan jechuudha. Achi harkistanii gara linkii jedhu sana dhiistanii sana booda appii barbaadanirra tuqxanii linkii appii sana WhatsAppidhaanis imoodhaanis hiriyaa keessanii erguu ni dandeessan. Isin hiriyoonni keessan kanneen isinirraa fudhatan immoo linkii WhatsApp isaaniitti isiniif ergame sanarra tuquun kallattiin gara Play Store'itti isaan dabarsa akkasitti appicha buufachuu ni dandeessu jechuudha. Inni biraan nama giib WhatsApp fayyadamuuf jechuudha waan kana argachuu. Wanni kun immoo maal fayyada sitti kan isinitti mul'atu kana isinitti mul'ata jechuudha isee kana. Iseen kuni yoo bakka kanarra tuqne kallattiin gara WhatsApp nu geessa bakka kana. Yoo bakka profile kanarra tuqne kallattiin profile keenyarra nu geessa. Yoo as tuqne immoo online isaa cufne ban. Amma online kiyya banaatti jira. Akkasitti isinitti mul'atu asitti ilaaltan jechuudha. Online kiyya banaadha amma. Off gochuuf mallattoo WhatsApp sanarra tuqachuu bakka kanarra tuqxanii off ta'ee jira amma offlineedha amma. Mee fakkeenyaaf bakka profile kanarra yoon tuqe profile kiyyatti achi na dabarsa jechuudha. Okay, profile jijjiirrachuuf. Bakka WhatsApp jedhu walakkeessa kana giddu galeessa kanarra yoo tuqne immoo WhatsApp keenyatti achi nu dabarsa bifa kanaan jechuudha salphaatti. Okay, bakka kanarra yoo tuqne online isaa cufna. Kana argachuuf maal gochuudha qabna? Fuula mobaayila keenyarra cimsitanii gadi ni qabdani. Sana booda as gadi dhufuudhaan widgets kan jettu kana ni tuqxan jechuudha. Filannoo barreeffama gosii kanaa isinii borra ni tuqxanii. Isarra ni tuqxan jechuudha. Sana booda akkas ni barbaadanii hanga maal argitanu akkas ni barbaadan jechuudha. Nama jiib WhatsApp fayyadamu qofaaf. Sana booda asitti isinitti mul'atte jechuudha. Mallattoon jiib WhatsApp bifti orangaadeen isarra ni tuqxan jechuudha. Sana booda cimsitanii gadi tuqxan bakka kanarra jechuudha. Cimsitanii gadi tuqxanii gara fuula mobaayila kan keessaniirra ni geessitan jechuudha. Cimsitanii irra tuqxan jechuudha. Akkasitti jechuudha. Akkas fiddanii akkas gootanii sana booda si'a tokko fuula mobaayila keessaniirra tuqxanii haala kanaan argachuu ni dandeessan jechuudha. Online isaa asii cuuftanii bantan asumatti jechuudha. Yoo Facebook WhatsApp keessanirra galuuf yeroo hin qabne jechuudha. Asii profile irra seentan bakka giddu galeessa kanarra immoo yoo tuqxan kallattumaan gara WhatsApp keenyaatti akka dabarru kan nu taasisudha jechuudha.
kabajamtootaaf jaalatamtoota hiree ijoollee Oromoodha. Viidiyoon kiyya har'aattis kanumaadha. Viidiyoon kiyya kun baay'ee isin gargaara jedheetiin abdii qaba. Hanga kutaa birootiin walitti deebinuun turtii gaariin isin jedha. Viidiyoo kiyya sheer gochuun akka na deeggartan namni viidiyoo kiyya sheer godhaa jirtan immoo guddaa galatoomaa argaatiin jira. Dhugaa galatan irraa qabdanii baay'ee tokko immoo hirmaannaan namoota tokko baay'ee ho'aadha argaatiin jira. Baay'ee galatoomaa na deeggaraas jirtan. YouTube kiyya irrattis immoo viidiyoo tokko like godhaadha. Sana booda subscribe naaf godhaa na deeggara. Akkan waan takka takkaan isin bira dhaabadhu isinis deeggarsa keessaniin haamleedhaan na bira dhaabbadhaan isin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.